Sagantaa isaas kan taasifamuu qabu, awwaalchi isaas kan geggeeffamuu qabu Finfinnee, bakka qixxee goototaa namoonni kanneen biroo bebbeekamoo ta'an itti awwaalamanitti ejjennoo jedhu akka qabu kan inni himee jiru jechuudha. Dargaggootni kanneen biroos akkasuma ejjennoo wal fakkaataa akka qaban hiriira isaanii irratti argamee, ergan fudhadhee booda kallattumaan gara mana abbaa fi haadhaa yookaan gara mana maatii Artiist Hacaaluu Hundeessaatti kanan imale jechuudha. Maatii Artiist Hacaaluu keessaa nama argachuu dandeesseettaa? Eeyyee, namu magaalaa Amboo keessatti bakka Torban Kuttaayee jedhamutti mana maatii isaa argamutti yeroon deemu, namootni hedduun gadda isaanii ibsachuudhaaf bakka ta'an illee osoo hin jiraatiin, naannoon sun marfameeti kan jiru. Maatii bira gahuudhaaf daqiiqota muraasa fudhachuun natti ture. Sanaan booda abbaa Artiist Hacaaluu Hundeessaa, Obbo Hundeessaa Boonsaa argadhee dubbiseen jira. Gadda guddaatu itti dhaga'ame. Ilmi isaanii Hacaaluu Hundeessaa torban darbe keessa gaaffiif deebii sabaa himaa biyya kana keessa jiru OMN jedhamu irratti dhimma Minilik irratti waan kaase waan maqaa dheefidha kan ajjeesan jedhaniiti kan jiranii. Sirna awwaalcha isaa ilaalchisees haati obbolaan mari'anneeti kan murtoo kanarra geenye jedhanii jiru. Awwaalchi isaa eessatti akka ta'u murteessineedha kan isaan jedhan? Ambootti akka ta'u moo Finfinneetti? Akka magaalaa Ambootti adeemsifamu, bakka dhaloota isaatti adeemsifamu murteessinee jirra. Kanaaf ammoo haatiif obbolaansaa, anis firris irratti mari'anneerraadha kan isaan jedhanii. Obboleessa Artist Hacaaluu Hundeessaa, Siisaay Hundeessaa illee dhimma kana irratti gaafatamee, murtoon maatiidhaan ta'uudha kan himee jiru jechuudha. Hacaaluu wajjin jiraata ture Siisaay, magaalaa Finfinnee bakka Labuu jedhamee waamamutti jechuudha. Ijoollee sadii qaba Hacaaluuni. Daa'ima ji'a tokko hin taane kan inni dhiisee deeme Giiftii jedhamti. Daa'imman isaa Milkii fi Dureettiinis akkasuma ijoollee xixiqqoodha. Umuriin isaanii waggaa 5f waggaa 2 kan ta'an jechuudha. Sababa koronaa wal qabatee ji'oota sadan darbeef ijoollee isaa wajjin wal hin argine. Siree adda baafatee osoo ijoollee isaan dhungatiin, osoo jaalala ijoollee isaaf qabu hin ibsatin akka ture kan dubbatu Siisaay. Obboleessi isaa Haftaamuu jedhamus akkasuma osoo mana hin ijaarratiin, otoo waa'ee sabaa, waa'ee dhimma Oromoo kanaa ganamaa galgala dhiphatu, waa'ee tokkummaa Oromootu dhiphatu lubbuun isaa darbee jechuudhaan quuqama qabu kan inni ibsu. Hiriyaan isaa Guddisaa Dheeressaa jedhamus akkasuma, namoo kan baay'ee si gaddisiisu, bakkuma sanatti argamee osoo gaaffiif deebii obboleessa isaa Siisaayiin osoo dubbisaa jiru dhukaasni gara malee hammaataa ta'e banamee, yeroo gadi ba'an ilaallu gara malee dhukaati kan jiru. Ani karaa biraatiin ergan bahee booda dhimmoota jiran adda baafachuudhaaf tattaafataan ture. Eessumni Artist Hacaaluu Hundeessaa lubbuun isaa darbuu dhaga'een jira. Hiriyaan isaa Dajanee jedhamu harkarra rukutamuu dhaga'een jira. Hospitaalota Riferaala Yuunivarsiitii Amboo fi Hospitaala Waliigalaa Amboorraa ragaan guurradheen, hospitaalota lamaanitti hanga odeeffannoo kun qindaa'etti lubbuun namoota torbaa ta'uu darbee jira. Namootni 30 ol ta'anis immoo madaa yaaliirra jiraachuudha kanan dhaga'ee jiru jechuudha. Dhukaasichi attamitti jalqabame? Nama gaafatte qabdaa, qaama mootummaarraas haa ta'u yookaan namoota naannoo sana turanirraa? Naannoo sana turan dhukaasa kan jalqabamuu danda'e sababi isaa qaamolee mootummaa reeffa isaa fudhachuudhaaf dhufanii odeeffannoo jedhutu qeerroo bira dhaqqabe. Sababa sanaaf dargaggootni hedduun bakka sanatti argamuudhaan reeffa Hacaaluu Hundeessaa bakka sanaa deemuu qabu waan jedhu kaasanidha kan isaan jedhanii. Yeroon qaama mootummaa irraa mirkaneeffachuudhaaf yaalii godhutti ammoo gara Amboo kan dhaqanii qaamolee lama jedhu. Hoogganaan Biiroo Bulchiinsaaf Nageenyaa Oromiyaa Obbo Jibriil Mahammad 90% ol gadditti dhagaamee kan deeman, kan hafan ammoo nagaa kan hin barbaanne jedhanii jiru. Sababa kanarraan kan ka'e namootni seenanii reeffa Hacaaluu Hundeessaa fudhatanii bahuudhaaf yeroo taasisanitti qaamni nageenyaa bakka sanatti waan hawaasummaa ta'eef hin argamne ture. Yeroo bakka sanatti rakkoon uumamu garuu bakka sanatti argamuudhaan dhimmicha tasgabbeessuudhaaf yaalii godhee jedhanii jiru. Dhukaasa isaan gargar baasanii natti hin dandeenye baname, eessumni Hacaaluu bakka biraatti immoo wasiilas jedhamuu danda'a waan jedhaniif, eessuma yookaan wasiilli Hacaaluu bakka sanatti rukutameeti kan ture. Namoonni muraasnis madaa'aniiru kan jedhan isaanii lakkoofsaan hedduu hin jenne. Hanga lakkoofsa namoota afur ta'antu madaa'e. Kan du'eef dhiise ilaalchisee garuu ragaan qabatamaa isaan bira akka hin geenye kan isaan dubbatanii jiran jechuudha. Amma hokkarichi qabbanaa'ee moo maalirra jira? Yeroo ammaa kana bakka sana hin jiru. Bilbilee akkan qulqulleeffachuudha yaalitti garuu mootummaan humnoota dabalataas bakka sanatti bobbaasuudha kanan dhaga'ee jiru. Dhukaasnis yeroodhaaf dhaabbatee jiraachuudha kanan dhaga'ee jiru. Itti gaafatamtoota bulchiinsa magaalaa Ambootti kan nageenyi ilaallatu akkasumas kantiibaatti yeroo garaa garaa irra deddeebiidhaan bilbileefin ture, naaf hin milkoofne. Gabaasaa VOA waa'ila keenya Naakoor Malkaa, gaaffiif deebii kanaaf guddaa si galatoomsanna. Galatoomi namoo. Raadiyoon VOA sagantaa Afaan Oromoo caqasuu jirtan. Amma immoo gabaasa Finfinnee deebina. Tsahaay Daamxootti oduu fuula akka akkaatee argatu nutti hima. Akkam oolte Tsahaay, mee haala Finfinnee keessa jiru naa ibsi, maaltu jira? Nagaa ooltanii. Guyyaa kaleessaarraa qabee egaa reeffa Haacaaluu Hundeessaa hospitaala yeroo fuudhanii deeman geggeeffamuudhaaf jedhu irratti rakkooleen garaagaraa uumamanii turanii, keessumaa gara Amboo hin geessinuu, hin geessina waan jedhu walitti bu'iinsi illee uumamee ture. Naannoo Birbirsa Goorootti immoo namni tokko rasaasaan rukutamee jira, qeerroowwan gaggeessaa reeffa Haacaaluu Hundeessaa sana irratti hirmaatan keessaa. Egaan kaleessaa haalli sun ture, reeffis gara Ambootti deemee jira. Sana qofaa osoo hin taane, Komishinii Poolisii Bulchiinsa Magaalaa Finfinnee ibsa kennee jira. Rakkoon akka magaalaa Finfinnee keessatti ture. Daandiin cufaa ture, dhaabbileen daldalaa hedduun cufaa turanii, har'as daandiin magaala keessaa cufaadha. Geejjibni hawaasaa hin jiru. Dhaabbileen daldalaa tokko tokko ammallee cufaadha. Hoteelonnis cufamanii jiru. Haalli Finfinnee keessa jiru gabaabatti kana fakkaata. Calliseema jira magaalaan Finfinnee har'a. Muummichi ministeeraas haasawa godhanii turan kaleessa, mee maali kan isaan jedhan, qabiyyee isaa nutti himuu dandeessaa? Eeyyee, muummeen ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahimad ajjeechaa suukanneessaa artist Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame irratti gadda isaa itti dhaga'ame ibsanii turanii miidiyaa biyya keessaatiin. Isarratti wanti isaan jedhanii, Hacaaluu ajjeesuun diinni keenya alaaf keessaa dhimma kanatti ba'anii ija keenya qabsiisaniiru waan jedhu kaasanii, keessumaayyuu immoo nageenyi biyyattii keessatti akka hin jiraanne, Oromiyaan dirree lolaa akka taatu, lolli Finfinneetti jalqabamee akka xumuramuu qabu jedhanii kanaan dura miidiyaalee irratti dhaadachaa turanii qaamoleen garaagaraa jechuudhaan kaasanii jiru. Isarra dhaabbataniis gadda isaanii ibsatanii, uummanni Oromoo immoo amma tasgabbaa'ee sirna awwaalcha mucaa kanaa raawwachuutii qabama jechuudhaan ibsanii turan. Mee haasaan isaanii keessaa kana fudhadhe, kana dhaggeeffadhaa. Shira alaaf keessaa qindaa'edha. Diinonni keenya alaa biyyattii kana waraanuun barbaachisaa miti, wal nyaachisuu hin danda'ama jechaa turani. Diinonni keenya keessaa waraana Finfinnee keessatti jalqabnee Finfinnee keessatti xumurraa jechuudhaan karoora isaanii dhoksaaf sodaa tokko malee miidiyaatti himachaa turani. Qindaa'inni kun yaalii amma humni isaa danda'u biyya naasisuuf, mootummaa naasisuuf, sabaaf sablammii nyaachisuuf bifa gurmaa'aa ta'een, bifa qindaa'een yakka yakka caalu nurratti raawwatee jira. Hayyee Tsahaay, Finfinneedhaa ala waan iyyaafatte qabdaa? Fakkeenyaaf magaalaalee adda addaa naannoo Finfinnee jiran akka Bishooftuu, Adaamaa, Shaashamannee fa'aa waan adda baafatte jiraa? Haalli jiru maal fakkaata? Eeyyen, guyyaa har'aa gaan godinaalee addaa Oromiyaa keessumaa naannoo Buraayyuu, Sabbataa akkasumas Laga Xaafoo, Laga Daadhii, Sandaafaa dabalatee balaaleffannaan ajjeechaa weellisaa Haacaaluu Hundeessaa sababeeffachuudhaan namoonni ba'an irratti humnoota nageenyaa fi qeerroof qarreen hiriira ba'an gidduutti walitti bu'iinsa akka ture iyyaafadheen jira. Magaalaa Buraayyuutti har'uma waaree booda kana namni tokko humna nageenyaa mootummaatiin ajjeefameera, waajjira poolisii magaalaa Buraayyuu fuulduratti jechuudhaan namoonni achi turan natti himanii jiru. Namni 5 immoo madaa'anii akka turan natti himaniiru. Namoonni hiriira sana keessa turanii jechuudha. Magaalaa Sabbataattis akkasuma rakkoon ture, balaaleffannaa warra ba'an irratti dhukaasni banamee humnoota nageenyaatiin madoon akka qaqqabeedha. Magaalaa Bishooftuu, Adaamaa dabalatee immoo kallattii gara bahaatiinis rakkoon akka jiru jiraattotarraa odeeffadheen jira. Dabalataan naannoo Oromiyaa keessaa godina Arsii irratti har'a wanti raawwate, namoota balaaleffannaadhaaf ba'anii daandii cufan irratti daandii humnoonni nageenyaa bansiisanii turanii, daandiin banamuu hin qabu jechuudhaan namoonni ammas mormii kaasanii walitti bu'iinsa uumameen Itayyaa irratti namoonni 3 lubbuun isaanii darbuu dhaga'eera. Akkasumas namoonni 13 immoo madaa'aniiru kan jedhu jiraattonni magaalaa Itayyaa irraa natti himanii jiru. Achumarraan gara Shaashamanneetti yeroo dabarru, Shaashamannee keessatti guyyaa kaleessaadhaa qabee rakkoon akka ture kan jiraattonni dubbatanii. Akka jiraattonni magaalaa Shaashamannee jedhanitti namoonni hedduun madaa'aniiru, kaan ammoo du'aniiru kan jedhan kaasaniiru. Daarektarri meedikaalaa hospitaala riiferaalaa magaalaa Shaashamannee illee Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif akka dubbatanitti namoonni 5 Arsii Nagalleetti ajjeefamanii gara hospitaala riiferaalaa Shaashamannee akka geeffamanii reenfi isaanii achi jiru himaniiru. Namni tokko immoo magaalaa Shashamanneetti ajjeefamee hospitaala Malkaa 25 akka ta'e Daayirektar meedikaalaa kun Dooktar Kadir jedhaman ibsaniiru. Waliigalan naannoo magaalaa Shashamannee irratti namoonni ajjeefaman namni 6 rasaasaan akka rukutamanii ajjeefamanidha Dooktar Kadir kan isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaatiif himan. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shashamannee obbo Tamaam Huseen immoo namoonni ajjeefamuu himaniiru. Garuu namni ajjeefame amma ragaa harkaa qabnutti nama tokko qofaadha kan isaan jedhanii namoonni madaa'an jiraachuu malu jechuun kaasaniiru. Tilmaama maneen gubatanii immoo ammatti harkaa hin qabnu jedhaniiru. Humnoonni hiriira ba'an humna nageenyaarra waan caalanii fi to'achuudhaaf illee yeroof nu rakkiseera. Garuu ammatti haalli jiru qabbanaa'eera. Humnoonni nageenyaa to'achuu danda'aniiru waan jedhan kaasanii garuu daandii magaalaa Shashamannee dhaqabee hanga Mooyaaleetti Boorana qaxxaamuree deemu ammallee cufaa akka ta'e immoo jiraattonni odeeffannoo dabalataa nuuf kennaniiru. Tsahaay gara Finfinneettan si deebisa. Amma naannoo Buraayyuutti ta'e ka jettu kana akkasuma immoo Bishooftuuf akka jettu kana qaama mootummaarraa waan mirkaneeffatte qabdaa qaamni mootummaa ka jedhu. Qaama mootummaarraa akka waliigalaatti dubbii himaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaati kan dubbisne isaanii naannoo Oromiyaa keessatti magaalota akka Shaashamannee fi Jimmaa maqaa dha'uudhaan magaalota kanneen biroo keessattis guyyaa kaleessaati malee har'atti rakkoon hin jiru kan isaan jedhani. Guyyaa kaleessaa rakkoon tokko tokko tureera. Hanga yoonaatti balaaleffannaa ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaa ilaalchisuudhaani namoota ba'an irratti namoonni 50 lubbuun isaanii darbuu himaniiru akka waliigalaatti Oromiyaa keessa. Namoota kana keessaa immoo humnoonni nageenyaallee akka jiran himaniiru. Rakkoon kun jiraachuu ibsani garuu magaalota tokko tokko maqaadhaan nutti hin Ajjeechaa magaalaa Buraayyuutti namni tokko lubbuun isaa darbuu fi akkasumas namoonni 5 madaa'uu waliin wal qabatee kan jiraattonni kaasan qulqulleeffachuudhaaf waajjira poolisii bulchiinsa magaalaa Buraayyuutti bilbillee hin milkoofne yoo kan adda baafanneetti ragaa arganne immoo deebine kan dhiyeessinu ta'a. Waahila keenya gabaastuu raadiyoo sagalee Ameerikaa Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa ibsa nu kennite guddaa si galatoomsanna. Galatoomaa isinis. Oromiyaan maan keessa oolte? Kongireesii Federaalistii Oromoo keessaa Dr. Mararaa Guddinaatii fi ABO keessaa obbo Daawud Ibsaa dubbifne. Akka jarri jedhutti bulchiinsa KFO keessaa obbo Baqqalee Garbaatii fi Jawar Mohammediif gaazexeessaa fi aktivist Hamzaa Booranaatii fi nama hedduutti ijjeechaa Haacaaluutiin dudduub hidhame. Mootummaan waan ummatii jedhe caqasuu baannaan biyyitii gara hamaatti deemuu dandeettii jedha warri lachuuyyuu. Tigist Gammee dubbise. Haacaaluu Hundeessaa yeroo baay'een keenya mana hidhaa turretti artiistota Oromoo kaan wajjinii fi qeerroo Oromoo wajjin qabsoon Oromoo gara funduraa akka deemu warra godhanii ajjeefamuun isaa gadda guddaa nutti fideeraan jedhan dura taa'aa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaati. Hacaaluun qabsoo Oromoo amma deemaa jiru kana nama olaantummaadhaanii kutannoodhaanii mootummaa fuuldura dhaabbatee naannootti maladhaa jirruu fi qabsoo kana gara fuulduraatti deemsisedha. Hacaaluu fi gadda Hacaaluu fi qabsoo keenya gara fuulduraatti fudhannee akka deemnuuf gumaacha guddaa kan godhudha. Garuu gadda guddaatu nutti dhaga'ame saba keenyas duuti isaa garuu cal jedhamee waan bira darbamuu miti. Hooggantoonni fi miseensonni Koongireesii Federaalaa Oromoo egaa hidhamaniiru jedhamanii san keessaa tokko obbo Baqqalaa Garbaati. Itti aanaa keessan tokko immoo obbo Jawaar Mahammad dhiheenya kana paartii keessanitti dabalame. Hidhamuu isaanii kanaa fi sababni maal akka ta'e beektanii mana hidhaa kam jiran? Mana hidhaa ammaa fi maakalaawii jedhama malee qajeeltutti waan qabatan Baqqalee Jawaarii fi Hamzaa Booranaa dubbii reeffaa Ambootti awwaalamuu Finfinneetti awwaalamuu gubbaatti maatiin Ambootti awwaalamuu nu hidhaa reeffannuun jedhe karaa kana naatti qophoofnee Amburaa dhaqummoo jennee naa murteessinee Baqqalee faa Jawaar faa akka Finfinneetti awwaalamu malee hin ta'u jedhanii makalaakaan dhufee jeequmsi ka'uudhaa fi rakkoo ture jara lachuu yeroodhaa fi ofuma seeftiinuma isaaniitiif yeroof akkas goone waan jedhan kan warri mootummaayi jara warra hidhame argachuu hin dandeenye maatiinis hin arganne kanarra jirraa jechuu kooti garuu warra mootummaatti kanan dabarse ammas ifatti dabarsuu barbaadu. Jawaar faa hidhamuu itti fufuuni mootummaafis bu'aan qabu, biyya kanaafis bu'aan qabu, saba keenyaaf bu'aan qabu hunda miidha. Tole egaa isinis ta'ee hooggansi paartilee Oromoo waan adda addaa an mormituus ta'ee kan mootummaas ta'ee walumaa gala hooggantoonni Oromoo abbootiin gadaa kun wanni jalqabame mariin godhaartan waan amma jiru irratti gama kanaan. Qaama nama warra mootummaa wajjin keessa jiru warra nan quunnamtii qabu kaleessa bilbilee isaanis nam tokko lama irraa deebisee naa bilbilee waan karaa ofiirra jiran natti himaniiru. Garuu warra ati jette kaleessaa qabee warra mootummaa nuunis walitti fidu warra tokko tokko warra jaarsolis jira warra tokko tokko quunnamuu yaaleen ture waanuma harkaan qaban. Egaa artiist Haacaaluu Hundeessaa gadda ajjeefamuun isaa erga dhagahame qabee uummanni Oromoo gadda guddaa keessa jira. Isin ajjeefamuu artiist Haacaaluu Hundeessaa kun biyyattii garam deemsisaa jettanii ilaaltan? Karaa siyaasni biyya kanaa akkama jiru kanatti itti fufuun rakkoodha. Warri Chaayinaa yeroo baay'ee rakkoon akkasii kiraayisiin jedhamu kuni gara waan haaraa uumee darbuun danda'a waan jedhan ijaa qabanii fi dhaabbileen paartileen Oromoos haa ta'u inni mootummaa keessa jirus warra alaas sabni keenyas sabni ollaa keenyas biyyi kun akka ammatti jirtu kanatti itti fufuun rakkoodha. Hayyee Piroofeesar Mararaa egaa Amboo isiniifis qaheedha. Amma immoo reeffi Haacaaluu kaleessa achi geeffamuudhaan himame. Haala Amboo jiru sirriitti wanni beektan ifatti maatiisaa oo dubbistanii jiraattan wanni achi jiru qabatamaadhaan maal fakkaata? Rakkoo bal'aa jira. Ammayyuu Finfinneetti deebi'ee haa awwaalamu kan jedhamuu fi bakki achumatti haa awwaalamu kan jedhu lola guddaatu jira. Lola sana keessa immoo raayyaan ittisa biyyaa galee walitti bu'isiyyuu dhalatee wasiila Haacaaluu qabatee namni afur du'eera kan jedhu amma nagaa jira. Ammayyuu Amboo rakkoo guddaa keessa jirti jechuu kooti. Awwaalcha artiist Haacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee waan deemaa jiru kanaan hooggantoonni fi miseensonni dhaabbata isin dura taa'aadhaan hooggantan Koongireesii Federaalawaa Oromoo an qabamanii hidhamanii wanna maatiidhaa dhiifamuu qabu moo kun wanna uummanni fi Oromoon waliigalaan murteessuu qabu jettanii yaaddan? Kanarratti hoo yaada qabaattan? Dubbiin awwaalchaa anaaf xiqqoo rakkoo qaba. Maaliif namni baay'een kan barbaadu gadda keenya akka ta'utti addunyaatti iddootti agarsiifachuu dandeenyu, iddootti mul'ifachuu dandeenyu. Finfinneenis immoo keenyadha. Nura Oromiyaa gubbaatti awwaalamee boonyee awwaala jedhanii alaa keessaa warri barbaadan jiru. Warri mootummaa immoo maatiin nu gaafateera Ambootti awwaallachuu nurra jira. Amma gaa dubbiin maatiis immoo kan nu rakkisaa jiru. Uumuu barbaanne wayii jira. Akka maatiitti isa sabni jedhu kana fudhatanii deemuu waan barbaadan fakkaatu. Mootummaan immoo rakkoon kun akka hin bal'annee gara tokkotti deemuu waan barbaadu fakkaatu. Nutis kana keessa gallee kana ta'uutu irra jira jennee akka dhaabbitti murtii fudhachuun egaa maatiin suni gara kamitti deemu maal barbaadanii jedhu wanti rakkoo tokko tokko jira. Garuu kanas ta'u sana kabajaan awwaalamuun Haacaaluu mootummaadhaafis saba tasgabbeessuudhaafis biyya kanas immoo bal'inaametti gara tokkotti deemsuudhaaf warra sajjeese sanas hatattamaanii yoo danda'ame qaama qulqulluu ta'een qaama bilisa ta'een akka qulqullaa'u gochuun baay'ee barbaachisaadha jechuu kooti. Karaa biraatiin odeeffannoon miidiyaa hawaasummaa irratti manni Piroofeesar Mararaa Guddinaatii fi handura taa'aa Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waraanaan marfameera jedhu dhugaa akka hin taane hooggantoonni lamaanuu dubbataniiru. Yeroon sagantaa kanaaf lachuu wajjinuu gaafiif deebii geggeessu lamaanuu mana isaanii jiraachuu natti himan. Kanumaanan gara gaafiif deebii dura taa'aa Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa wajjin godhetti sin dabarsa. Obbo Daawud Haacaaluun artiistii Oromoo bira darbee addunyaa irratti beekamtii guddaa qabu ta'uu dubbatanii dhimmi kun dhimma jabaa biyyattii mudate ta'uu tarreessan. Oromoo biratti qofaa otoo hin taane biyya kanatti baay'ee beekamaadha. Qabsoo keessattis guddoo beekamaadha. Kuni haala akkasii keessatti lubbuu isaa darbuu guddoo kan nama gaabbisiisuu fi guddoo kan nama belbelchudha. Kan lammataa egaa kan dursuu kanneen qaamni kana godhee fi warri kana godhanii. Cubbuu guddaa hojjetanii kan itti aanu dhimmi kuni dhimma faktii, dhimma jabaa ka biyyi kun isa mudatte keessaati jabaa kan jedhamudha. Oromoof immoo adda. Ammoo waan adda gahaa turre irraati ka isa doorsisaa turantu jiru jedha. Inni himataa ture jedhu kuni yeroo sanatti eenyu fa'i isumarraa gaafatame rikoordi ta'uutti ture. Inni kun immoo hafuura uumaa turetu jira. Amma immoo lafarratti mul'ate kuni haala yaaddessaa uummataa fi uummata wal dura dhaaba kan jedhu yaaddoo qabna. Kanarraa ka'uudhaan amma Finfinnee keessatti namni waan itti dhagahamu ibsachuu qabaa. Ibsachuus gadi ba'ee haa ta'uuti kan immoo harkatti busheessuu fi hiriira biraa Finfinnee kana keessatti qopheeffamee karaa irratti ka qeerroo balaaleffatu, ka qeerroo arrabsu kun bahuun gaarii haala gaarii fuuldura keenyatti agarsiisaa hin jiru. Finfinnee keessatti hiriira qeerroo balaaleffatu waan jettan an karoorfamee jiraachuu odeeffannoo qabdammoo wanna amma deemaa jiru hiriiratu jira jechuu keessani. Mana koo fuulduratti na fuuldura darbani. Qeerroo leebaa jedhani. Hiriira bahe sana hin balaaleffatu biyya eessaatti. Maa baate jedhu mirga isaati. Mirga isaa dura dhaabbatee hiriira biraa waan godhee kan sana akkasitti waan godhu kana argina jechuudha. Koo fuulduratti hin darbu. Hiriirri kun hiriira guddaadha moo namootuma naannoo san jiraatan muraasa hoo sirriitti arguu dandeechanii jiraattan? Kan inni ija kootiin arge gara nama 100 ta'u alaabaa Itoophiyaa qabataniiru. Dullaa qabu, qeerroo balaaleffataa darbanii. Akkuma argaa jirru odeeffannoon jiru Oromiyaa magaalota adda addaa keessatti walitti bu'iinsa adda addaa jira. Lubbuun nama baay'ee darbaati jira. Mootummaa biyya bulchaa jirurraayis hooggansa paartii mormituurraayis sa'aatii kanatti yeroo dhimmi guddaan kun biyyattii haguugee jiru kanatti maaltu eeggama? Isinoo akka paartii keessanitti maal gochaa jirtan? Nuti waa gochuu hin dandeenyu. Maaliif quunnamtiin nurraa citeera, telefoonni sirnaan hin dalagu, intarneetiin hin jiru, wal keessa deemnee waa gochuu rakkisaadha karaa deemuu. Mootummaan waa hunda harka isaatii qaba. Jalqabuma akkaataatti qabiinsa waan ija keenyaan arginuu fi waan arginu irraa jechuudha. Waan gaarii argaa hin jiru. Ammoo sana dabalatee nama hidhuu fi maalii gochuun waan inni uumu ifaadha. Akkaataa qallisaa kan jenne kana. Kanaaf waan bakka bakkatti ta'u kana odeessa ciccitaa arganna akkuma ati jette sana hiriiratu jira bakka hedduu namatu du'aa jira. Kuni gara biddeessaa hin beeknudha. Dura taa'aa Koongireesii Federaalaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaatii fi hoogganaa Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaa galateeffachaatiin sagantaa kiyya xumura ani Tigisti Gammeeti. Jecha artist Hacaaluu Hundeessaa, hidhaa Jawaar Mohammed, Obbo Baqqalee Garbaa, aktivistiif gaazexeessaa Hamzaa Booranaa waliin nama hedduutti hidhame jecha dhaga'uu jirra. Oromiyaa keessa Harargee haga Mooyyaleetti namni hiriir mormii jira. Biyya laallee London, Norway, USA fuula hedduutti namni hiriiratti jira. Warri DC, Maryland, Virginia fi Minnesota keessa warri illeen ittum jira. Warri kalee DC fi Minnesota dubbifna akkana jedha. We demand justice. Gannas Gurmeessaa Salganiin jedhama. Ilmi keenya, obboleessi keenya, goonni keenya Hacaaluu Hundeessaa wareegamuu isaatiin Jawaar Mohaammed Baqqalee Garbaa hidhamuu isaanii mormii keenya dhaggeeffachuudhaaf dhufne. Ijoollee keenyatti kana booda garbummaa akka hin dabarsine jecha tokkoon iyyachaa oolleerra. Wanti guddaan himachaa jirtan maal? Mana qotee bulaa Oromoo gubdee, haadha Oromoo ajjeeste, saamicha guddaa nurraan dhaqqabsiiste, qotee bulaan keenya buqqa'ee ajjechaa nurraa dhaabii, miidiyaa keenya ukkaamtu nurraa dhaabii, namoota keenya biyyoota hidhuu nurraa dhaabii. Olaantummaa kee otoo hin ta'in olaantummaan seeraa nuuf haa kabajamu. Jawaar Mohaammadii fi Baqqalee Garbaa hatattamaan akka nuu hiiktu si gaafanna. Abiyyi kana nurraa dhaabii. Akka biyya Oromiyaa misoomsu barbaanna. Waraanni Oromiyaas immoo akkasumatti qawwee keessan qeerroo Oromoo irratti dhabuu hin qabdanii. Kana isin gaafannaan jedha. Ibsuu Kabbadaan jedhama. Wanna biyya keenya keessatti ta'aatii jiru Hacaaluu Hundeessaa nurraa ajjeesanii Jawaar Mohaammed hidhaa jira. Baqqalaa Garbaallee hidhaa jira. Nama keenya kan wareegame oliif gadi rakkisaa jiranii. Biyyi suni wanna tasgabbaa'uun irra jiraatuuf as dhufnee, gara biraan immoo uummata keenyatti solidarity agarsiisu jirraa, isin bira jirra jechuudhaaf dhufne. Duuti kuni kan nurraa dhaabbatuufi. Ministeerri Haajaa Alaa Ameerikaa jirtanii, jarimaan isaniin jedhe. Quba qabnaa nuun jedhanii, embaasiin confirm nu godhee jira rakkina kanaa jedhan. Lafti keenyas nutis rakkinni kun nu gahee jechaatii jirra. Nagaadhaan jiraachuu barbaanna malee bara baraan boo'u, gandi mataarra nu taa'ee nu ajjeesuu kana nu gahe. Abdurizaaq Duubeellee warra Minisootaa qonsilaa Itoophiyaa ka San Pool jiru duratti hiriir baay'ee rakkoo himat keessa tokko. Baqqalee Garbaa fi Jawaar Muhammad, Hamzaa Booranaa fa dabalatee hooggantoonni Oromoo, qaroon uummata Oromoo bifa adda addaatiin hidhamaa jiranis haa dhaabbatu kan jedhus keessa jira. Lammiilee nagaa irratti tarkaanfii suukanneessaa fudhataa jiru. Keessattuu walitti bu'iinsa hospitaala Phaawulos irraa reeffi Haacaaluu bahee yommuu deemu, agreementiin maatii namni irraa du'e kana, kan qeerroo Oromoo iddoo sanitti argamanii, kan hooggantoota Oromoo bakka adda addaatti jiranii wajjin mariin osoo hin godhamin, Haacaaluun gara Amboo deemee awwaalamuu qaba jedhamee murtoo qaama tokkoon murtaa'ee dhufe hin fudhannu jedhamee mormiin bakka adda addaatiin ka'ee, walitti bu'iinsa sanniin wal qabatee dhukaasni adda addaa iddoo sanitti ka'ee namoonni akka miidhamanii turan. Oromiyaa guutuu keessatti haalli jiru baay'ee suukaneessaa ta'uu ilaalchiseeti uummanni mormii isaa kana deemsisaa jiru jechuudha. We need justice. We need justice. Tarra tanum taboriitii waldachaa nagaa jenna, nagee ansoora ala keeti sagantaa afaan Amaaraatti ta'an.